Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barumsa application irraa osoo namni sin barsiifne ofii barachuu dandeessa. Fakkeenyaaf maqaan koo maqaan koo eenyu application nama waliin haasaa. Maqaan kee Muktaar Abdallaadha yookaan akka yeroo biratti fayyadamtutti Muktaar Abdallaa Gadaa jedhama. Yoo afaan Ingilizii your name is Muktaar Abdallaa. Afaan barbaaddan si irraa barachuu dandeessa jechuudha. Amma fakkeenyaaf an afaan English barachuu fedhaa. Ayyee kuno tole Muktaar, ani si gargaaruu nan danda'a jee afaan English barachuuf haa jalqabnu ja'a. Jalqaba dubbii gabaabaa basic jechuudha, conversation. Ayyee English, how are you? Afaan Oromoon akkam jirtu? English, I am fine, thank you. Oromoo ani gaariidha, galatoome. Ayyee of ibsuu garta introduction yourself kajoo kana. English, my name is Muktar. I living in Kenya. I wanted to learn English. Akka malee application bareedaadha. Shaakala gabaabaa kajoo kana gartaa. Naaf dubbisi afaan Ingilishii. How are you? Yeroo hunda si waliin shaakala goona. Suuta salphaa irraa jalqabnaa ja'a. Kana qofaa miti, afaan barbaadde barachuu dandeessa. Sagalee isallee yoo dhaga'uu feete kuno jalqabarraa. Tole Muktar ani si gargaaru nan danda'a afaan English barachuu haa jalqabnu. Hello. Akkam jirtu? I'm fine. Thank you. Ani Garid. Of Ibsu. My name is Muktar. I live in Kenya. I want to learn English. Hello. How are you? Hunda siwala kalaguna. Suta salfara jalqabna. Akka kanatti barachuu dandeessanii. Kana qofaa miti, sagalee waliin haasoytanillee waliin dubbachuu dandeessan jechuudha. Akkam oolte? I'm doing well, thank you. If there's anything specific or any questions you have, Ingiliffaa barachuu barbaada. all right, sounds good. Whenever you're ready, just let me know. And absolutely, I'm here whenever you need me. Just give me a shout. Of course, I'll be right here. Perfect. Looking forward to it. Just let me know whenever you're ready to Will do. I'm here whenever you need me, so just say the word. Hello. Absolutely. Great. Just let me know what you need, and you'll get started. Haala kanaan walilleen haasoytanii amma xiqqoon connection na biraa rakkoo qabuufinsa. Haala kanaan afaan hundaa isin barsiisuu danda'a. Afaan birallee amma fakkeenyaaf Kiswahili and English itti barreessa. Kuno
Tole, Kiswahili and English ka jiru. Hayyee short conversation. How are you ka jiru. Habari, hujambo. English, I am fine, thank you. Niko salama, asante. English, what is your name? Kiswahili, jina lako nani? My name is Mukhtar. Jina langu ni Mukhtar. Na dubbisi ja'a, where are you living? Garta akka malee application bareedaadha.